Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu obboleewwan keenya biyya duniyaatti argamtanu, baga jiraattan, baga hadha geessan isiniin jedha. Reedii wanta si waamee fi uummatuma wajjin dhaggeeffadhatis. Wanta hadha reedii waammadhee fi obboleettii koo tokkotu iyyuu biyya kana keessa jirti. Isiin piraankii godhaafani. Piraankii ajaa'ibaa itti yaadee cinqamee isinii fidee dhufe. Piraankicha mata duree isaa irraa isinitti himuudhaa fi dhaggeeffadhaa. Naa sirreessita. Amma maal gochuu beektaa? Waardiyyaa mana kanaatu jira. Waardiyyaa mana kanaatu jira. Isa waameetaniyyi furdaadha nama sodaachisa. Lakkii boo nama biyya kanaati, lammii biyya kanaati. Sii galee waardiyyaa mana kanaati saahiba kiyya waameetaniyyi piraankii maalan jedhaan beektaa? Isa waamee itti himee qopheesseera. Amansiistee. Amansiiseera, amma kottu naan dhufuudha. Obboleettii kootti immoo dawwalee si heerumsiisu waliin jedhaan. Isatti moo? Si heerumsiisu waliin jedhaanii sana booddee. Yaamtee moo bilbilaan jettan? Kottuun jedhaan malee bilbilaa waamee kottu amma waama asirratti laa waameetanii kottuun jedhaan inni asiin dhuftee si heerumsiisuufanii jedhaanii. Egaa sa'aatii kana aadaan akkanaa wanta akkanaas hin jiru. Ijoolleen ofii fi jaallattee hin fakkaatu jedhama malee namni amma immoo aadaa durii sana fideen nama hin jedhetti malee heerumtu giddisiisa jalqaba. Na jaalatti waan ta'eef munki dhiyeechuu dandeessi, munki dhiyeechuu dandeessi. Yoo siin diddee amansiisati immoo. Obboleessa keenya qaba waan ta'eef ariifattu. Eenyu siin jechuun hin oolu kaa. Namicha finna kaa. Guddaa sana. Egaa namicha finna mee hin milkoofne moo hin milkoofne isa jedhu rabbumatu beeka. Garuu. Hin maraate siin. Ariifattu boo. Ariifattu rakkoon qabu. Biraan gireetta rakkoo as jirtan. Akkasi egaa. Tasgabbeessinoo miira biraa keessa galte. Ayyee nu egaa isiniin jenna. Silas like kaameraan asuma irra ta'a rakkoon qabu. Kanaan kaameraan fagoo keenya yoo bubbucanne. Nu amma jala keessa jala siqanne malee kaameraan fagoodha nu bubbuceessu isaa mala garuu sagalee fi ergicha dhaga'uu hin dandeessu. Isinii galee dhossamee waraabamu waan ta'eef akkasii amma isittan bilbila. Amma bilbilaa fi. Yoo hin dhufin hojii. Silas dawwaleeraa fi ammas dawwaleetanii kottuu jedhamee. Biiziidha silkiin si achi. Ati arabatti heerumsiisuu adda isiin gara bilbilaatti. Janjanaadha jirti fakkaata biiziidha silkiin si. Ani arabattan bilbilan jedhaara arabattan heerumsiisan jedhaara. Dirriqi jennee jechuudha. Nama lama irratti hojjenna baay'ee wayii piraankii kana. Piraankii tokko nama lama irratti hojjenna. Siistarii irratti hojjennee kaanee siistariidhaa wajjin immoo Fatihaa Mujaahid irratti hojjenna. Mee isinis immoo waa isin jettu ilaalla lamman wal bira qabnee ilaalla. Hello. Maal taate sii? Maal taate siin jedhe? Nagaadha jabaadhu kasin barbaadaa jira dhimmaafani ajaa'iba jabaadhi afani jabaadhu kottu sitti meetan deema. Maaltu si rifachiisa boo? Waan rifachiisaa miti waan gammachuudha baga rabbi si gammachiisa kottu jabaadhu waan gammachiisaadha. Muddeessi waamee jinni ta'e dhufaarta moo dhufaan jirtu? Jabaadhu daqiiqaa lama hin gahin. Maaltu jira itti garuu waan ta'e wayina yaadachiise wanti kuni akkanaa sun taane ati yaani maashaallah minaamin bakka minaamin jetta malee akka waa biraan haasofneetti maaliif beektaa kanaan dura gadda abbaa kootis waan haadha kootis anuma biratti waamtetti mamme waan ta'eef yaa rabbi sana akka seene du'aa hin kadha sanatti fakkaachuu hin qabu maaliif innaati hirrifatti akkasii hirrifannetti hojjennaa daarii gorreeyyee akkuma siin dhufteen gammachuu akka ta'e itti ibsinee reediis kanaan dabalataa nu egaa ishii cufnee kaanee walitti deebina. Bootaa qabeeyaa. Dhufteetti jala isii rukutaarti waan ta'eef dhaqeen irraa banaa jala isii rukutamaara. Kanaan nan dhaqeen irraa banaa dhaqeen irraa bana ishii nu waliin taa'a laayikii itti roobsaa komentii keessa yaada keessa na barreessaa jiru. Majnun. Lakkii nagaa wallaahi sittanaa jome. Sittanaa jome nagaa malee soo ama obboleessi kee waslaatta. Jirta. Nagaadha. Andeen da'u. Tu duriiti wallaahi gajjadii miila koo dhungadhu naamin jilba koo dhungadhu nama hangafti. Haa nagaadha. Laa wallaahi aadaa gammachiisaa yookiin na gaddisiifta yookiin na gammachiifta. Wallahi nagaadha. Alhamdulillah rabbil lakki wallahi nagaadha. Nagaadha basuraa boo erbee wayii immoo. Ilaamee gaa. Ilaamee boca ciqii danda'u si heerumsiisuu fedhe. Maal maal jedhu? Laa jechuun qaayidaa keetii yoo madinuuna kaatee immoo kurmifattaa banyaa malee keen beekaa laamee waa sitti mufansuwa. Wantichi ana obboleessa keetii. Obboleessa jechuun obboleessa hangafa jechuun akkuma abbaa fi rabbiin rahmataa godhuu fi akkuma namaa biyyaa baanee biyya namaa keessatti haadha hin qabnu abbaa hin qabnu biyyuma kanatti alhamdulillah haadhaaf abbaa taanee jiraataa jirra. Hangafti quxisuu irratti bakka haadhas hin bu'u kan jedhamu bakka abbaas bu'uu hin danda'u garuu bakka shari'aatti bakka abbaa bu'ee nikaa hidhuu danda'a hangafti. Nama wayituyyuu nan jaalladhe obboleettii kee yeroo siin deddeebitu mana keetti deddeebitu amalli siisii uffannaan siisii naa ta'ee kana jennaan naa taatitti isii mana jiraachuu hin danda'u jedhee reedi namtichi immoo sittan himan siin jedhee sira waadaa si galeera isii wajjin dhaggeeffadhu. Walaa waan hin taane obboleettii kootiin hawwu. Reedii obboleessa keeti. Reedii miti. Laa laa reedii miti. Reedii obboleessa keeti. Innaa wantichi maal inni beektaa? Haala jireenya biyya kanaa isaan gaariidha. Namni biyya kanaa namaa wajjin jiraachuun bareedaa. Lammiin biyya kanaa jechuudha. Haala mijeeffannee siifis anaafis haalli mijatee jiraachuudhaaf lammii biyya kanaatti makachuu barbaade hangara kooti qaccee koos lammii biyya kanaatti makuun barbaade akkati nama biyya kanaatti lammii biyya kanaatti yeroo barbaade namas jaallatee jiru jira. Jireenya kan kee mijeeffachuudhaaf jireenya akka biyya kana keessatti jireenya mijataa jiraatuu fi namni biyya kanaatti heerumsiisuu feetaa? Kanaan ijoolleen ammaa kulolaadhaan edda sitti himnee. Obboleessa keetii ol si yaadu hin jiru. Biyya kana keessatti obboleessa jechuun abbas haadhas waa hunda ta'ee bakka gaarii tokkoon si ga'u jedheeti malee akkuma ijoollee kaawwanii boodan taasisuuf jedhee jallisuu mirga qabaman. Garuu waan eenyu akka ta'e beekuu Shamarran kun an garuu carruma hin qabne ta'ee maalan beekaan namni jechuun obboleettii isaa kottu dhaqii heerumi jennaan mataa gadi qabattee jiraatti. Yoo si kennee nama sii ta'u si heerumsiise maal rakkoo qaba nama hojjetatee bulu nama taabbatu yoo si heerumsiisee jedhe kanumallee si kennadhee alamii kee argee jedhe rakkoo maalii qaba? Deebi'uu jiriidha. Dhiisi. Tasgabbaa'etti yaade. Dhiisi dhiisi. Namni waan hin taanetti hundaafuu ati baruuf yaade eenyu akka ta'e. Garuu wayyuu. Maalittan beeka lammii biyya kanaati jedhe isayyuu ana. Lammii biyya kanaati nama nu gargaaru nama nu ta'u si galee jireenya keenya nama. Jireenya keenya akkamitti nu ta'uu danda'a nama akkamiiti? Eenyu inni? Nama hin taanetti maal akkamitti si fida inni as lan obboleessa keetii yoo yaadde. Lammii nama biraan jaalladhu ani. Lammii bira jaallachuu keeti miti. Inuma hin jaalladhu. Kanaaf lammiin keenya hin ta'u kuteera kanas. Maal jechuudha? Hin ta'u barbaadu. Namni hundi tokko miti. Hin heerumtu qaa. Salaam alaikum. Kanaan zalaalamii kee teessa malee. Dhiisi dhiisi dhiisi. Wallahi siluma saalfachuudhaaf an si fide. Saalfachuu badiyyi kottuu hiriyaa koo wajjin teenyee obboleettii kottuu waan nasiin jedhe. Ati hin beektaa jireenya kan koo keessatti namni si malee waan qabaan kan naa jiru sa'aatii kanatti suma haadha hin qabnu abbaa hin qabnu walumatti obsee jiraadha. Kanaaf nama sii ta'u sii arge kalaas. Haasaa kee nan dhagahaa. Hin dhageessa miti hangama keeti miti. Baas akkas taanaan walii galee haala wasaan. Rakkoon qabu. Waami dira Habibi. Hey. Na taal. لا تفضل تفضل تفضل. Isa kana. ما إني Maal jedha? ما إني ጭራሽ waardiyyaa mana kanaa moo? إيه إيه Isa waraana maatti heerumaa. Ani iyyuu na qabamee yeroo hunda naa mana kee dhufu jechuudha barrii kana jalatti an argaanii yeroo hunda ilaalaa ol gala. Heerumaayyuu. Yeroo anu nan jaalladha soo ta'e itti heerumaa iyyuu na heerumsiisa. Amma amma. ما جبت شنو قبول قبول Ammuma inni kaanuu hidhi ammuma. ريد كيس أنا بس Allah Piraanki ta'e Mubaarak mataa isaa isin hin beekti Mubaarak hin beeku piraanki ta'ee jira. So inni illee haa itti himameeti. Wallaahi yaa biyya koo inuma salphadhe adda. Piraankii ta'ee. Inuma salphadhe obboleettiidhaan piraankiin godhe deebide ittiin heerumsiisette dhanaa haasaan akka gatte waan isin iyyitu wayii si haaraan waan isin gaggabdu si haaraa. Mataa isaa. Ittiin heerumsiisette piraankiin atti goote siinuu. Bartee akkam piraankii hojjetaa jiru barte. Wayine wayine nan nyaata. Piraankii akkana yeroo jalqabaatiif hojjetame. So maal seete toloo dhuguma seete. Annaatee waan isinii. Rifattee waan- Ooyi bakka obboleessummaa kee barbaadu akkamitti jireenya keessa reeffachuudhaati. Lammii bira biyya biratti naa kentaa. Taanee saba nyaataan jechuudha barrii keessa. Barrii jireenya. Akkasii obboleewwan koo ulfaadhaa galatoomaa tokkii keessan nu waliin haa ta'u inshaallah amma obboleettiin dhuma kootii wajjin taanee namicha leen galateeffadhaa. Fatihaa Mujaahid irratti piraankuma kana deebisee hojjedheetani mi waan isin jettu wal bira qabne ilaalla viidiyoo kan biraatti walitti deemina Fatihaa immoo irratti hojjedhe jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa isin jaalladhaa like share godhaa. Piraankii ka ta'e si olii galantaa. Anatu piraankii ta'e amaneera. شكرا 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 يا باشا. يا أخوي. شكرا شكرا. اسمه ايه اسمه ايه prank ده بالعربي؟ كاميرا خفية. كاميرا خفية عملتها معي. شكرا شكرا. Obboleessa keenya baay'ee hedduu galateeffanna.